kani biyya tasgabbeessee booda ammallee abbaa galataa ta'ee biyya sana bulchaa jiru jechuudha. Amma waan akka sanaa sanatu dhufaa even maybe sana caalaa worse ta'uu danda'a wanti imma Itoophiyaa kun immoo uummanni isaa hedduudhas waan ta'eef wanni immoo Finfinneetti dhalatu immediately Oromiyaa keessatti ibidda jabaa dhala uuma Oromoonii fi warri kaan akkanatti walitti bokkokanii jiranii kana keessatti balaa guddaa dhalata isa kana sodaan warra Ameerikaa fa'aa jechuudha. Kanaaf TPLF wayi deebi'i waan goonu araara jenneetiif lamaan walitti finnaa dantaan keessan Tigraayin keessan sirriitti eeggattu kanarraa kan hafe naannoo Amaaraa kana qabattee jirtu keessaa deebi'uu qabda jedhanii dhiibbaa irratti godhan jechuudha. Akkasitti deebi'e warra TPLF. Akkasitti deebi'e waan akka waan biraati miti. Kana karaa hedduu qulqulleeffadhe akka mataa kootiitti waan warri Tigraay waliin jedhanus ilaaleera. Waan jirri informeeshina jirri walii kennan afaan jiraatiin dubbatanus hubadheera. Akkasumas ammoo waan ala kana warri politikaa Itoophiyaa sirriitti dhiyeenyaan hordofaa jiru waan jirri katabaa jiran dubbataa jiran hundarraa wanni calaqqisu guddaan TPLF karoorri ittiin dhufaa ture sun hin hojjetu jedhanii tarkatti qaban. Amma Antonio Guterres, Secretary of State of UN, barreessaan mootummoota gamtoomanii jechuudha, ifa baasee dubbatee ture. Waraanni TPLF jedhe yaadattu yoo ta'e ji'a tokko dura akka sooyiti miidiyaa irratti dubbatamee ture. Gara Oromiyaas ta'ee gara kibbaa kanarraa koalishinii isaaf ta'u gaha amansiisaa ta'ee argachuu waan hin dandeenyeef jechuun seenaa waggaa 27 sanaadhaa qulqulleessanii herrega sana tolchanii garaa walitti qulqullaa'anii wal amananii waliin deemuuf ammallee haalli mijoofne waan ta'eef koalishinii yookiin immoo tumsa siyaasaa gahaa hin arganne. Kanaafuu Finfinneetti gad dhaqee deebi'e mootummaa sana qabatee biyya tasgabbeessa jennee hin yaannu. That's the point. Beekaa. Kanaaf jecha dhiibanii deebisan jira kan jechuudha. Malee sirni Abiy dhumateefi ture jechuudha. Akka deebi'ee dubbiin kun keessa deebi'e ammas ilaalamu wanti godhe maanni hariiroo waggaa 27 darbanii sana of duuba deebinee for example akka Oromootti, Oromoonii fi Tigraay waan waliin qulqulleeffanne hin qabnu jechuudha. Namni keenya baay'een hin baqata. Jara kana wajjin mul'achuu hin barbaadu. Madaan kaleessaa sun ni jira. Madaa sanas iddootti hin godhanne. Haasaa dhibbaa dhibbatti haasofnee wal amansiifnu barcuma tokko irra teenyee garee tokko jennee deemuun rakkisaadha jechuudha. Maybe mootummaa dhufu keessattis rakkoon fakkaataan jiraachuu itti hinumaawu hammaachuu danda'a jedhamee waan tilmaamamuuf koalishiniin TPLF fi amansiisaa ta'e akka hin jirre jarri ijuun beekan mataan isaanii. Oromoo Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin koalishinii tolfanne jedhu malee itti quufoo miti jechuudha. Maaliif jennaan Oromootu ansartiinitii keessa jira. Shakkii keessa jira. Sirna isa mataa isaarra jiru kana hin jaallatu jibbeera. Ammoo inni dhufus akkuma kanaa ta'a malee waan hin fayyadu kan jedhu keessa waan jiruuf kana keessaa qulqullaa'ee bahuudhaaf hayyoonni siyaasaa Oromoo kan Tigraay walitti dhufanii dubbachuu hin dandeenye. Maaliif hidhaa jiranii hayyoonni Oromoodha? Kan bosona jirus bosona bakka adda addaa jira. Haasaan wal gidduu isaaniitti godhame gaamiti quufsaaniitti Oromoon sirriitti quban qabu. Kanaaf jecha ammuma sirna kana ofirraa buqqeef nutti deemna kan jedhuun deemamaa ture malee gaa hin turre. Kuni hanqina guddaa ture. Kana jechuun garuu deebi'ee PP'n yookiin warri Minilik goobeera kana boodaa jechuu miti. Gara sanatti immoo fudhatina. Akkasis jechuu miti jechuudha. Wanni warri dhihaa barbaadaaru guddaan maanni amma araara marii siyaasaa. Amma kunoo bilisaginnaan kaleessa fudhattee gabbaate kana jechuudha. Eessaa fidde bilisaginnaan kan jedhudha qabxiin kiyya lammaffaanis. Mareen siyaasaa kun warra lixaa biraa dhufe. Eenyuun walitti araarsuudhaaf piraayoriitiin guddaan PP yookiin humna warra zamachaa Minilikii fi warra TPLF walitti araarsuudha. Aktaroonni gurguddaan yoo araaraman nagaa bu'a jedhamee yaadamaa jiru jara kana lamaan jechuudha. As jira dubbiin. Oromoon akka inni sirna sana keessatti unrepresented ta'e uummata bakka hin buufamin tokko, uummata bakka bu'aa hin qabne tokko
kan opidion ana tu bakasi bu ejette tapa charger tu akate kan sirrit ifabasu agatisu isakanachu garu wor pp wor bils ginnamalti fayda majru kan yojettanammo arara hunda ammata hoy gigesina jedani tasbaajir sobanichu uga auto teni degger gararran degger akamata kotit wayna mabrambe nin degger ani nama obolesa kan ko bils ginnanna jela ajift Kerana dia baru baca berbahaya di timit. Jecun, to what extent aman jarak kena wajin walhamis walat efan najru biar dicif berbahaya itu. Amma lubu boleh tak kau tira denta umat orang mautu cahala wantef orang maut afta atanan orang maut udugi corok atiraha amma kesa jiru kena kesa arkise basu denda atanan arari kunda amma tajer amukun yo uga umante onne rayote hayota oromo mana hida jiranus kan bosona jiranus lechu fide hirmachisu yote tokumma oromo e guratti kanunda yote dinumma lanu tunta ne froma uga de bisudaf yote amasnen ofsa tole bareda dan jerechu ana qofamiti namni mati ittidabe sirna kanan ana qofamiti kumota mati oromo kumota e oromot imiman difiti igabo ejrechu logo tasaden kana kefti akasute egeru sirna kana wajjinin araramu wanjedamu abaden abaden hiyannu jede an yakamata kotit murtesum barbadu oromo dafta atanan dugumatti qabsawta oromo dugasanatu kefti qoda fudate denta oromotif wadubate aman sifu denda atanan why not now amma sa akanati mantain gemmechu koti Tegni obbole sakoti ste tegni obbole yen oromo broda angale esun bilisumma eboteti bilisumma hawwida angale male mata ofitif na faderbuda fimit enyunochu kanfirna kan angala faten kanaf oromo daf derbatanan injifanno oromo daf dufusana kefetti tegni obbola kenya qode qabajenne itigemmanatti bonna du asanitif nuti ijabananne imiman kenya haqanne jenne itigemmanna male wan gabbinu yokin wan debine gaddinu qamna nattin fakkatu akamata akotitti wonyatu gerudu bin akasnattin fakkatu oromo arara uga kitirmachifu sirni abiy ahmed abadan qoppin qab namoni qoppi qaban namoni chike sahwi qaban jiran baye jiran wora boda kanatti makame kesas jiru wora duri kana kesas jiru ammo ango duga warar ka qabumiti wora iba umudanda umiti wora dubbate lepe di bechike sa demu danda umiti odo dubbate ni guyata kotti gadi fudamani akantu ta tajifamu jechu kanafu jaratana lalle opidio qalama dibun dande opidion amastina opidio umechu nali matan sen ni guddan dinuma oromo qabawante otuma arginu ijekenya duratti oromo qoqodani gandan amantidan hojimana addadda attikekenaniti akka oromo le mula fan kan fa jedamu sanna dugom sudaf wan giddu kala torbander be kana kisa de matur ya dadda fa gomiti kun agenda oromo akka le mula fa hin kan en goda jede abiy ahmed bakka dadda de me dubata tur sana dugom samale wan akka tasawad rabu emitechu kun kana arara kana kisat arara kun de ammata yote tokofa akuma gana magana katabe emtoni siyasa oromo qaqqalin kremin bekto to oromo da kan mannen hida dadda ke sejira mannen hida be kamata es be kamainta ne keses kan jiran misenso to abao kan tan misenso to kafao kan tan jira kan lamanira alle kan tan aktivisto to kan tan kanina ya spiritus fire en gedde kuno qabame hida mefa tokof laman da kofne fitun dendenyu jerri kun hundi sammu ummato oromo f barbaachi san wante qaqqali ummato oromoti wanta anif acci gadi bahani yodu gate kana ke tirmachu qab tokko lamaffaf inni guddan hogganni worana bil summa oromo guddan dirrelo lati akkata itti arara kana ke tti qode fudatu nagenya tamitif halemir kana esata in qamni sadaffan aman sisan bakkajrut kan godamu yote kemachu ko
gammachuu kooti. Kana ni godhu. Godhanii dhiisan hin godhanu. Annan beeka akkasaan hin goone nan beeka. Ammoo uummanni Oromoo kan gaafachuu qabu kana wanta nama dubbii kana fideef Oromootu kana gaafachuu qabaadha yaadni kan koo. Tokko hoogganoota keenya siyaasaa mana hidhaatii baaftan malee araaraa wanti isin jettanu qoosaa akkasiin wajjin hin taphattanu Oromiyaa irratti jedhee ifatti himuu danda'u qaba. Yoo jarri maaluu caffaree bahe harkaa fudhachuu hin qabu. Amma diraamaatu Oromoo irratti hojjetamuu deema. Maaliif TPLF wajjin dirqamatti wal araarsuudhaaf deemaa jira warri dhiyaa. Mataa qabanii lachuu. Kan biraa Shaach Barbaarii warra paartiilee Amaaraa kanaa warra Izeemaa maal acabcaabota kana warra aangoo keessaa aangoo gurguddaa qabanu jara fa'ii dhufee akka paartii mormituutti achi keessa dhaabbateeti araara geggeessinee jechuudhaaf deema jechuudha. Qoosaa Oromoo irratti qoosamuu deemaa jirudha kun. Kaafaa of adda bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromoo wajjin kana keessatti qabatamatti hayyuudiroota gurguddaa isaanii wajjin Jaaldaawud Ibsaa adda bilisummaa Oromoo, Dr. Profeesar Mararaa Guddinaa Kaafaa'o, Marroo Dirribaa waraana bilisummaa Oromoorra yookiin qaamni inni ergatu kan biraa yoo jiraate, Jawaar Mahammad aktivistiin Oromoo beekamaan miseensummaa Kaafaa'o isaa caalaa mataa isaatiin kan beekamu ka qabsoo darbe keessatti qooda guddaa qabu waggoota sirna wayyaanee buqqisuu sana keessatti qooda leencaa namni qabu qooda isaa wajjin kabajamee iddoo sanarratti argamuu qaba jechuudha. Tokkoof lamaan lakkaa'insa. Sammuu qaalii Oromoon qabdu kan akka Obbo Baqqalee Garbaa iddoo kanarratti argamuu danda'uu qaban. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hayyuudha. Hayyuudha. Falaasama. Nama falaasamuu danda'udha. Namni sadarkaa barnootaatiin nama madaala bara kana namni baay'een. Inni nama waraanaati garuu beekumsa siyaasaa warra siyaasaa jedhamuun qaban tokko tokko caalaa nama waan qara qabu tokko dubbachuu danda'uu fi waan sammuu namaa keessa fuudhu danda'u dubbachuu danda'u beekuu danda'u waan Oromoodha laalaa Oromoodhaa dubbachuu danda'u. Namoonni akka Gammachuu Ayyaanaa waan akkanaa kana keessatti qooda yoo hin fudhatan ta'e Oromoo irratti taphni taphatamaara. Saddeeqa taphachaa jiru jechuudha. Hidhamtoonni siyaasaa keenya beekaa ta'u, wallaalaa ta'u, guddaa ta'u, xiqqaa ta'u hundi kan ilaalcha siyaasaa isaa qofaaf yakkamee mana hidhaa jiru hundi bahee araara kanarratti hin hirmaatu taanaan isaan mana hidhaa kaa'ameeti araara jedhamee asii xibbaa xibbeen taphatama taanaan Oromoodhaan qoosaa akkanaa nurraa dhaabi jedhee uummanni Oromootti immoo qabachuu. Kana kanaafuu marii araaraan jedhamu kuni kan Oromoo laallatu miti. Kan Oromoo addunyaa warri lixaas Oromoo keessaan qaban. Oromoo keessaan qabanu maaliif gara Oromoon jiru wallaalanii beektu. Sirna kana wajjin hin jiru kana beekan. Mormituudha akka hin jenne eenyu wajjin hin jira waa wayii manifesti godhaan jiru agarsiisaan jiru eenyu wajjin akka jiru. Warra hidhamee jiru wajjin jira yoo ta'e hidhamtoota keenya nu gadhiisaa jedhee gadi bahee dhaabuuf fincila bahee itti du'ee maal ta'e waan akkasii arguu barbaadan kana gochuun hin danda'amne biyya keessatti. Ala kanatti amma tokko hiriirri gaggeeffamaa jira gahaa miti quufsaa miti walitti waan irra shashoollee diddimnu hin qabnu jechuudha. Oromoon sadarkaatti dhaga'amuu qabuun hin dhaga'amne kanaafuu addunyaan koman akka mataa kootti. Nutu hojii manaa keenya gahaatti hin hojjenne nutu ibidda ammam akka nu gubaa jiru beeknu kana ofirraa buusuuf gahaatti hin warraaqne. Ammoo sirna kanarraa fayyadamaa jiru itti ajjeefamaa jirra itti hidhamaa jirra malee. Itti qaanfachaatti salphifamaa jirra malee mana keenyatti. Kaadireen garaa of dura qabanii gama sanaan gahanii deddeemaa jiraachuu danda'u Oromoo keessaa walii dhalate. Garuu Oromoon akka Oromootti sirna kanaan salphifamu, ajjeefamu, hidhamuu malee bu'aa irraa argataa jiru. Akka hin qabne nuumiti alagaan faranjiin hin beekne sirriitti beekan. Kanaaf hiriirri Oromoo eessarra kan jedhu wallaalame. Oromoon burjaajii guddaa keessa jira. Kan kun ifaadha jechuudha. Kana walitti himuun waan tokko rakkoo hin qabu. Kana keessaa akka dammaqnuuf walitti himaa jirra. Kana keessaa dammaqnee dantaa keenya akka eeggannuuf. Bilchaginnaan nu baasa yoo ta'e ittiin waliin hiriira waliin. Jechuun zamachaa Minilik faatu eenyummaa Oromoodhaa, seenaa Oromoodhaa, madaa Oromoo fayyisa yoo ta'e wajjin hiriiruu ifaan ifatti gadi ba'an jechuudha. Mormiin qabu uummanni Oromoo waan murteeffate waan akka mormiin qabu akka nama tokkotti hin jiraadha.
anis namoni kanis lalchu makana qoddetu den yada ammo fedino romo kana miti nambek miliko jinin froma tokkollen qabo romo froma harma mura afar kamura male froma obbulumma froma uga inqab hariron inqabu hariro igol dangala sotichu sejara kana wajini kana afrakkat esamniko jara wajin demo kan dendenye wan bek nonotit genemaf genema dubbanna jechu opidio namma dende sotti hada ummato romo kana fute harkamini likitti hite boba sajalati kuffisu barbaati seena wolin fakkan kalesa wol fakkat worqam numitinuti ethiopia kalesa abboti kenya kalesa marre marre jedu miti abboti kenya kalesa kan ethiopia daf wonite dum enyu ni ethiopia ke setti kemata wol qabate kabajadan wore gemi tokkome fidaima kondi sani even worre lole talia amma wore lole talia ni lole miti worri oromo kisa dalete lole talia ni gafa adwasa tau gafa italiano occupationi ka sakandor ndori kana satau worri hirmate hundi bodin sani wan kolfa wan gedi fisat abdisa agalalu dendesu worra bara italiani kubanna italiani ogashana ni fenechu garatu ukilalu dendama tokof lemamiti maqajara tarifne fitu dendenyo haile sillase ngafa ingilizira asdebu enyu shume enyu nakasalpis enyu nak gizotitti erge seenan kata bela faqaba oromo wansan seena ko jede himatu fi qab wan itti badafa me hinqab oromo sanarit gittidano pidion gittidan fute lumutumma oromo hidu barbaddi seena kanamu beegti bar anu garanke nyachi jenna maltunu dibe inti ababi yajed amne motumma motumma opidiot jedamnan kun nugehera oromonis bilisomera kaitu batamuqa bajedaniti worramo kana fallesu ajjesani balles qabamsi ni uga damu kese sani uga kana ni bekabar gafa adwasi ote kasuma menilik oromol lol chifate gerubode salpese tiddu uti oromon me aboti abisinia wajinin kabajeme barcumato korata e hangaga fa owalamut sina etiopia ke bakka qabu me fidahima injiru injiru kana wrefena be kuqalat dubachu dendawachu kanafu yo zamacha miliketti oromon oromu masati muldatete bareda kana momit wan wolin fakkane da wan tef amalle ummata kinyati lallamnachu amalle sabakeñ yankanjin ogganonni kanke bakkala majran tokko manayda jiran kala mafa boso najran jara kana laman ofi jettu jabeffad kabajar gachu warbadnan jara kana laman jabeffad abadan sirna min lik jelet rirri tamne ulfinar gachu ndendeño ka oromoti oromon nare tv mata kenya kan abiy haqe balle su warbadu sana hin haqtu abadan yo haqu barbaade to haqa mamale nagtu jenne narrative yokinimo himanna seena kenya tarriso yokinimo seene fata siyasa kenya tin of muldisu dendew qamna yechu enyu kanenyu ti gedike falasamni oromo da falasama ti pelle fi gedi falasamni oromo da falasama abiya madfa ayle sillasen fa min likfa seene saban sana gedi miti gadaayna maqa gadaati nagadu qofaani miti barbaal abbaaga hokin fir gadaa kan taam jolle baa gadaay roje dum qosaadu mateechu gadaayechun dura miira gadaatin cuubam warbaachisa value gadaan qabu jira ethics gadaan qabu tu jira moraalu gadaan qabu jira moral ethics gadaa sana cuubam warbaachisa gadaan gadaa oromooti male gadaa nafteñaati miti gadaan gadaa abbaa gadaati male gadaa miniliki miti gada hayle fillaseti miti fantasy fi gada tv hayle fillase waytako umu barbado majerkun synthetic ta undendo untakase enyumman enyumman wambrat chopam undendo enyumman oromo enyumma oromo sena oromot ilalcha oromumat kana digani ballesu daf damaa nuti worra gadaati yadani ofimun wol wodiita wolin den wolin fudato badal
kana tura kote ya machu opidio rafu matoro mo giduti wani abadil ararabu sundendain amma mat itatani itatani buddan sakanechu ya ayu toro mo hidu dendo arka sani jirak awen ajesu dendo ajesas jiran arka sani jirak awen amma afura yokini mo bekum safi ilaalcha siyaasaa hayyoota Oromoo kanaa sammuu Oromoo keessaa buqqisanii darbuu hin danda'an. Amma yoomittuu hin danda'amu kun jechuudha. Abbaa ganeetu gana malee kaayyoo kana. Kaayyochi garuu Oromoo hin ganu. Oromoon illee yoo isa gane inni Oromoo hin ganu abadan. Oromoonis isa hin ganu. Oromoo kaayyoo hin ganu abadan akka sabaatti. Namoonni nama gananu garuu baay'eetu jiran. Ilmi namaa dadhabaadha mataadhaan waan ta'eef jechuudha. Kun kanaa kanaafuu araarri jedhamu kun araara Oromoon keessaa waa qabu miti. Haa ta'u malee akka OPD'n lallabuu barbaaddu kanatti dhugaa gochuu barbaaddu yoo ta'e seenaa yoo hojjetan natti tola. Kan darbe seenaa yoo hojjetan natti tola. Yoo xiqqaate sirra dhaabbatanii waan kana jedhuuf boodanitti dhufa. Ofii isaaniitti jedhanii jechuu kooti. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo irraan dubbadha. Waraana bilisummaa Oromoo amma gaa duula Minilik duula TPLF irratti godhameen injifannee jedhanii dhiittanii bishaan baasaa jiran jechuudha didichaan. Garuu wantichi akkanatti kan dhumatuuf miti lolli kun waggaa meeqa kana booda deema kan jedhu hin beeknu maybe waggootaan kan lakkaa'amu ta'uuf deema lolli kun jechuudha yoo akka kanatti itti fufe. Eenyuun nagaan argatu gaa lola akkanaa kana keessatti biyyis tasgabbii argattee hin guddattu no war no peace. Takka gaafa eertiraatii wajjin waggaa 20 akkasitti jiraatame sana salphaan ta'u jechuudha dubbichi. Kuni teriitorii Itoophiyaa qabateeti kun kan kileemiin kun ka'aa jiru waan ta'eef Tigraay jechuun teriitorii Itoophiyaati. Sanuu lafa seenaa maqaa Abisiiniyaadhaan bara dheeraa beekamu Aksum fa'a, Onni fa'a, Charchii sana fa'a kan of keessaa qabudha. Kanaaf dubbiin qoosaa miti jechuudha. Lolli kun lola qoosaatti dhumatu miti. Kanaaf of qopheessuu qaba Abiy Ahmed jechuudha. Biyya akkamii akka bulchuu deemu Itoophiyaatti farsim afaaniin jechuunii fi Itoophiyaa akkanatti diiganii dhoqqeetti laaquun waan adda addaa akka ni ta'e yeroon as baasee mul'isaa jira jechuudha. Qormaata guddaa as deemaa jira. Waraana bilisummaa Oromootiif waan yaadaa jiran qabu DPP. Waraana kana akkuma eegadda yaalanii dadhaban sana qoqqooduudhaaf ammas ijoollee keessaa bitanii walitti garagalchanii oduu haaraan isinitti himaa jira beekamu. Waraana bilisummaa Oromoo wal dura dhaabanii qoqqoodanii garii galchanii yeroo ammaa kana fa'a TPLF akkanas hin goote TPLF maali ergamtuu TPLF waan jedhuun kana waanuma dheengadda mucaa sana galchaniin boollicha koo. Waanuma akka sana as deemaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoos kana ofirraa ittisuuf qophaa'uu danda'u qaba. Carraaqqii gurguddaa godhamaa hoogganoota isaarrattis garaa onnoo godhanii laaffisanii. Mootummaan kan Oromooti deebi'aa homaas hin baasaan jiru wanti kun dadhabdanii bosonatti gubattanii dhumtanii amma yoomitti akkas taatu TPLF malee dhiibdanii magaalaa seenuu hin dandeessanu sinooti kunoo waan akkanaatti naamilee ijoollee buusanii abdii kutachiisanii wal dura dhaabanii hamma danda'an keessaa cabsatanii galchuudhaaf isa hafe immoo duula irratti banuudhaaf dirooniin ammaatti gara Tigraayiif gara olii kanatti deemaa jiru kun. Waraana bilisummaa Oromootti garagalfamuudhaaf deemaa jira. Kana beekuu barbaachisa. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoos eeggannoo guddaa gochuu qaba. Hojii gurguddaa waraana kanaaf uummata Oromoo gidduutti hafetu jira. Hojiin kun yoo milkaa'e malee carraan waraana bilisummaa Oromoos waan nama gaddisiisu ta'uu danda'a. Kan uummata Oromoos waan nama gaddisiisu ta'a jechuudha. Kanaaf hojii gidduu kanatti waraana kanaaf uummata kana gidduutti hojjetamuu qabu gurguddaatu jira jechuudha. Waan asirratti dubbannu miti. Waraana bilisummaa Oromoodhaaf daayaaspooraa Oromoo gidduutti waan ta'uu qabu jira. Kunis waan jalatti dubbatamudha. Asirratti waan lallabamu miti. Hojii guddaa gurguddaa taasise. Kan hojiin sun hanqina hojii sanaati. Kan amma akka gatiin akka kaffalchiisaa jiru jechuudha. Kanaaf tokko waraana bilisummaa Oromootti duulamuu deemaa jira kan jedhudha. Carraan waraana bilisummaa Oromoodhaa qormaata guddaa keessa jira. Meeshaa qabanu diroonii gidduu kana biyya alaatii galfame hedduu jira. Humna sana hunda waraana bilisummaa Oromootiin irratti duuluudhaaf akeekatu jira jechuudha. Kanatti aanee tarii Abiy heelikoopteraan bahee bakka waraanni bilisummaa Oromoo jiru fa'aa dhaqee
achittimmo foto ka'e video ka'e media tirgu dendaata afaan oromootiin dubbatee achirratti dhaabbate jechuudha. Diraamaa kanatas deemuu deema kana arguuf jirtu. Kun kana. So kanaafuu waraanni bilisummaa oromoo eeggachuu qaba. Uummanni oromoo ammas waraana isaa jabeeffachuu qaba. Araarri amma jennu kun dhugoomu taanaan qabsoon keenya jabaatee itti fufuudha qaba. Araarri kunis araara sobaati waan ta'eef guutummaatti gara qabsootti of qopheessuu barbaachisaa jechuudha. Kan biraa OPDOtti qormaata guddaatas deemaa jira jedheen ture. Qormaanni sun maalli namni yeroo kanatti qormaanni OPDOtti dhufu maali jechuu danda'a namni tokko tokko. Qormaata guddaa. Sababni isaa maalinni amma Abiyyi Ahmed akka mataa isaatiin luqqifateetuma Nafxanyaa wajjiniin deemaa jira malee OPDO guutuutti kanneen akka Taayyee fa'aa yoo taate hin beeku malee OPDO guutuutti akka yuunitii tokkotti afuu kana fudhachiisuu hin dandeenye. Amma Zamachaa Miniilik yeroo jedhamu OPDO keessaatti hin tolu baay'een isaanii nan beekachuu. Zamachaa Miniilik. Jedhanii yeroo taammaanyi fa'aa onniin fa'aa asirratti hidhatanii deeman kuni koozii keenya nu jalaa balleessa. Oromoo nurratti kaasa nutti fincilchiisa. Sodaa jedhu waan qabanuuf hafuura sana hin fudhatanu. Gariin isaan immoo suma dhugaatti hammamuu of gananii Oromoo gananii dantaa isaaniif jecha achi keessa dhaabbatan iyyuu fokkora warra Nafxanyaa kana warra garaadhumaan fudhatu miti. Gariin isaanii jedhaa jira. Warri mataa gurguddaa irra jijjiru warri Oromoo gadi bahee arrabsu kuni dantaa hin qabanu. Eenyufaa akka ta'an hin beekne warra Oromoo arrabsu. Asii dhimma hin qaban. Abbaa waan feete maatti hin godhin. Huccuu irraa baafte butaantaa irraa baafte hudduu keessa jala dhiitte iyyuu warratti dhagahamu miti jechuudha. Egaa OPDO'n jara akkasiitiin hoogganamti waan ta'eef ammoo warri qulqullummaa qaba jennee fayyaadummaa qaba achi keessa jira jennee dubbannu akkuma reefuu jedhe lakkoofsatti galuu hin danda'an jechuudha. Hanga dhiibbaa uumuu hin dandeenyetti. Egaa maanni. Amma wareegama guddaa qabsoo kana keessatti kan kafale eenyu akka ta'e beektu harka 95 ol jechuu danda'ama warra Amaaraati. Lolichis kan isaaniiti. Daayaspooraa isaaniitu cabsee dhufe bara biyya alaati warri propaagaandistiin isaanii, dippiloomaatonni isaanii, warri hawaasa walitti gurmeessee fandireezingii waan akkanaa akkanaatti ammas ga'u qabna jedhanii uummata isaaniitti himaa ture. Wareegama kaffalaniif hin aalamu. Wareegamni isaan kaffalan wareegama propaagaandaati. Waan biraatti propaagaandaa ajaa'ibaa hojjetaniiru. No more maal maal kan jirti kan akka irraa kan hafe akka jirutti lummuttiidha. Alaabaadhuma jirri qabatee bahu yoo laaltan alaabaattiidhuma suma urjii sanallee ofirraa qabu warra baadhachuu qaanfatu hin barbaanne jechuudha. Kana warra tarsaasee gubu. Duula kana keessa jira. Waraana Abiyyi Ahmed irra jira. Raayyaa Abiyyi Ahmed irra jedhamu kun hoomaan isaa guutuun ala kana jiru daayaspooraan warra lummuxxiiti jechuudha. Warra ilmaan lummuxxii qofatu hin taane leenca yuudaa sana ofirraa qabu jechuudha. Moo'aa Anbassaa. Jara akkasiitu Abiyyiin baadhatee deemaa jira. Jara kana wajjin Oromoon bakka tokko abadan waliin dhaabbachuu irra danda'u miti jarri kun. Jarri Oromoo argaan fedhu warra dur warra nu ajjeese sanaan goota keenya jedhee arrayyuu dhaadatudha jarri kun. Oromoon immoo jara kanarraa ammallee waan herregatee walii gale tokko hin qabu. Humnaan. Abadan kun waan kijiba OPDO'n gadi baatee miidiyaatti dudubbattuun waan dhokfamuu danda'u miti waan aguugamuu danda'u miti jechuudha. Itoophiyoomuudha yookiin Oromiyoomne jiraachuu keessaa tokko murteeffachuuf carraan Oromoo hin kennamne hanga har'aatti. Kanaaf Oromoon hawwiidha jedhee bara akka jiraatti ol laphee dhiibee hin dubbanne bara kana rakkatee jira. Maal Itoophiyaanizim yeroo jedhamu Itoophiyaawinnat zarraaf maal yeroo jedhu Oromoodhaaf hin ta'u. Afaanuma isaatii wajjinuu hin deemu jecha kanaaf. Mi afaan Oromootti maal jedhama Itoophiyaawinnati? Hin uummanne kaa hin qabnu. Dikshinarii keenya keessa hin jiru kun. Maaliif siyaasaa keenya walitti finnee jara kana wajjin gatteenyee Itoophiyummaa sana waliin qooddannee wal qixxee dhaabbannee boonuudhaaf carraan hin dhufne.
kanagaf chaturre kanawan gafanne fidamne ajjefamne chuunti oromotta kabekto oromotti kanaf opidiyom meka bochon certe ethiopia mali mali etefan oromotin bobotolte onno itille oromo fudachu ndendo ogadig demi torbayu tplf fisbar kanuma yala turte bar fobanamni ango qabate magala fesene akkama arginu kanami tigafas jeris enyu chalar ariron sane enyu jinture oromo naftenya kanu jinture yakadubbanatana ya oromona ka oromota ka sabat ka oromiyat ka bajata yegete jirachu denda garunam nikesa mormun dama kana kan dawse ragudao pdo da beina tplf hakna malgutu saichu da opdo da gafasis kan nam fitatu be namke ammo wan ethiopiumat oromos hidu kan oromot hapesanit matansu da cacarraqin godamatu re barawrana badme yadennachu gechamale dubbin achuma chuma idata rounduma amma manni masaran minilik 4 kilo tun yokin digame yokin wanto kontanetti dubbin akuma professor marara guddina de nanni masara sanate sene yokin dabama yokin sabagane sane dabama wanto kota amale wan milki woin argatu gababaru metechu kana wonni opidio da wajin jirri amara senu de manu manni ojenne lolichi lo lesaniti amma wae fanno rattifa amadu bino litidde udenda amara fanno amara milisha nikuni akka recognitioni argate de mu barbada manano amara kan kanafu opidio ratu fi gudda qabanila akkalat funfat trefatu opidio ugatu nitin fakkati opidio namamu oromo gante yacha micirattu male jedunichu jallata mali afanum oromo kana dagawum birbanne barra konjira wan bratinti opidioni safana oromo asofti wantef meneke tetina asofti beina biro ketetti fakkisura asofti baka fantaziya baka ugati dugdutti baka bashannantutti afana amarat kumbe kama meneke ketetti fakkasum garu ubee kanarratti arguun barbaadan tokko dhibeen isaanii guddaan kaansariin isaanii guddaan isa kana waan opidiyoon immoo kana yoo qabatte malee oromiyaa keessa guyyaa lama bulu waan hin dandeenyeef fakkeessiti kana qabatte afaan oromootiin waan mallattoo oromummaatiin kana kanaan fakkeessu jechuudha oromoon ammallee sadarkaatti owwaalanii gadi fageessanii biyyoorra deebisanii isa kana akka isaan akka barbaadan irratti bilindisanu ayyamuuf hin taane ammallee cimaadha keessisaa waan ta'eef ife kana qabatanii yeroo deemanu jarri immoo dhiitanii karaarraa buusanii waa hundumaa harkatti galfachaa deemaa jiran jechuudha. Amma immoo lola kana booda waan ta'uu deemu amma argitu walitti garagalti immas. Lola kana booda maaltu walitti isaan garagalcha? Tokkoffaa naannoo Amaaraa maallaqa biiliyoona dhibbootaan lakkaa'amu akka kaasaannaa kaffalamu jechaa jira jechuudha. Mootummaa federaalaa dhaltee fidda malee kana irratti qaldiin hin jiru jechaa jiran jechuudha. Eenyu dhuufee kana fida? Opidiyoodha. Qabeenya Oromoo saamtee gootee silaayyuu silaa saamaa jirti akka feete amma immoo saamanii maallaqa biiliyoonota dhibbootaan lakkaa'u keessattuu mineraals yookiin immoo albuuda Oromoodhaa saamanii gibira Oromoodhaa kan silaa biyya Oromoodhaa guddisuu qabu achi galchuu deemu jechuudha. Gaafa sana gaa Oromoon cal jedhe jara laala ta'eef nagahee jedhate jedhee gadi ba'aa ta'ee waliin geenye ilaalla jechuudha. Balaan opidiyootti as deemaa jiru guddaan tokko isa kana fiduun dirqama mootummaa federaalaa eessaa dhufa? Mootummaa federaalaa isa kana TPLFis bor araara kana keessatti gaafa qooda fudhattee wanti isin gaafachuu deemtu guddaan isa kana jechuudha. Naannoo Tigraay barbadeessitan kanaaf kompensaashinii maallaqaan manan barbaada biiliyoonotaan ganan barbaada jedhee himachuuf deema sanas warra addunyaa tarii kaffaluu fi danda'u amma tokko waa'ee gargaarani. Garuu gahaa miti naannoo eessaa buqqaa maallaqni kun eessaa saamamuu deema Oromiyaadha. Opidiyoon isa kanarratti amma Oromoodha wajjiniin as garagaltee ammas waan isheen ta'uu deemtu argina jechuudha. Egaa sabni keenya kuni.